teenyaan bulfanna. Kan nuun buluu didde of jalatti sakattaanee nuti wataaddara qabna. Bar nuti fayyaa qabna yoo dhukkubsannes ni yaalamna doktora biraa qabna. Bar yoo nuti hin rakkannu bar nuti. Mee maaltu nu rakkisa? Nyaata qabna, dhugaatii qabna, makiinaan deemna, xaayiraan deemna, xiyyaaraan deemna. Nama nu tuqe xiyyaaraan rukunna. Nama nu tuqe dabbaabaan rukunna. Bar nuti aangoo qabna, gawwiidha nuti. Walaakin gawwiin Rabbiin malee hin jiru. Wallaaha alcaazim. Abbaa kiyya asitti agartanu akaakayyuu naaf ta'a mana hidhaa keessatti ilaaltanu. Yaa warra aangoo harkaa qabu. Aangoon Rabbi irka ta'uu garuu quban qabdu. Wallaahi Rabbiin guyyaa tokko dakkan dakka habaa amman suuraa si gochuuf taa'a wallaahi alcaziim. Miskiina tuffattanii mana hidhaatti ilaaltan yaa warra aangoo qabdan miskiina tuffattanii mana hidhaatti ilaaltan injiraan funaannataa harka xurii isiitiin waa nyaataa gaafii owwatti gadhiisan gaafii qabbanatti gadhiisanii hollataa jiraatti gaafii owwaan jiraatti. Injiraan daguuggataa akkas injiraan ni beekta miti cittikatu ni beekta warri Itoophiyaa taate afaan kiyya beektu ta'e kan hin beekne ni beekta. Injiraan akkanatti daguuggataa qaamni isaanii miidhamee luqqa'ee waa itti yaa'ee akkanatti ijaan laaltu yaa warra aangoo qabdu yaa warra aangoo qabdu yaa warra aangoon qaba jettu. Wallaah alcaziim dakkan habaa amman suuraa allayya kun akka waan hin kalqabne si taasisa rabbiin si'ii amma aangoon qaba jettu eegi rabbiin waa si gochuu taa'u. Mallas Zeenaawwii otoo muslimoota dhiibuu otoo miskiinnitti miidhamee itti boohu otoo Oromoon itti boohu Oromoo nyaatee dhiiga isaa dhugee Rabbiin oolcheen bulle sammuu isa qabee allay habaa mansuuraa si godhe kunoo boolla keessa jira warqiin isaa wajjin hin qabbaramne xiyyaarri isaa wajjin hin qabbaramne ilmoon isaa isaa wajjin hin qabbaramne jaartiin isaa tigireen isaa isaa wajjin hin qabaramne dabbaabni isaa wajjin hin qabaramne mootummaan isaa isaa wajjin hin dhanne miskiinatti amma mana hidhaa suudii keessatti du'aattu Isiin ma injiraanii wajjin nyaataattu isiin ma shinti beetii keessa bulaattu wallaahi wama isiin uffattu uffatee qabbarame Mallas Zeenaawwii an siyaasa beeka osoo jedhu an siyaasa beeka osoo jedhu Mallas Zeenaawwii wallaahi alcaadiim habaa amman suuraa si godha rabbiin ati aangoo qabdu achi baafta moo hin baaftu ijoollee mana hidhaa keessaa baafta moo hin baaftu amma. Wallaahi miskiina tuffatte wallaahi ni tuffatamta bar atiin kun bar atiin kun yoo kaatee dhukkubni tokko si qabe doktorri fedhe si yaaluu hin danda'u doktorri fedhe si yaalu bar atii kana doktorri fedhe si yaalu bar yoo kaatee dhukkubsatte harka namaatti galtee bar rabbiin harka namaatti si galchee harka namaa teessee eeggatta waa nyaachuudha shintibeetti dhaquudha kiraanchiin dhaquu dadhabdeeti laal. Kiraanchiin dhaquu dadhabdee harka namnuu si baqata wotaaddarri kee si baqata. Yoo haadhaaf abbaa kee si taane obbolee kee tuyyee akkanatti qabanii shinti beetii si geessani. Yoo ati beelaatee bishaan fudhattee dhuguu dadhabde bar bishaan si obaasani achi ciifte harka namaa eeggatta. Kan namni hamma harka ga'e eeggatu. Yaa mootumma! Wallahi alcaadiim mootummaan rabbiin malee hin jiru. Wallahi nahnu nam tokko hin sodaannu nuti rabbii keenya malee garuu namni miskiina miidhe wallahi ni miidhama. Namni dhiiga namaa buuse dhiiga isaa bu'a. Wallahi alcaadiim. Wallahi miskiina tuffatanii hafuun hin jiru. Miskiina boohat. Eegi kan mana hidhaa keessa jiranu ni boohaarani. Kan biyya jiranu haadhaaf abbaan ni boohaara. Sheekotiin gurguddaan ulamoonni gurguddaan ni boohaara. Wallaahi rabbiin du'aa'ii namaa lafatti hin gatu. Kan aangoo qabu rabbiin malee gonkumaa hin jiru. Beekumsa akkam na caaltee aangoo akkam qabaattus wallaahi naa wajjin kafanamtee Tiraaziin kee biyyoo mitirii saditu uffatta abuljadii adii. Ani sii namni birrii liqeeffatee walitti buuse kafana naa bitee ati inni birrii keetiin kafanni sii bitame qabiriima keessa ciisa qabiriin kee warqii. Ati ati hakuuma ati Bar ati mootummaadha jedhanii achitti si kabajuun hin jiru. Gah si godhee asi qaaruu kee wal dabarsee man rabbuka hin jedha. Wamaa nabiyyuka siin jedha. Asitti nama miidhaa turte laa haa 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 jetta ciifte. Garuu osoo achi hin gahin yaasi miskiina mana hidhaati yaasi. Miskiina mana hidhaa keessaa yaasi. Wallaahi du'aa'iin miskiinaa lafaan bu'u. Wallaahi imimmaan miskiinaa lafaan bu'u. Wallaahi nama zallamtee abadan. Abadan biyyi nagaan ta'u jiraachuun hin jiru gonkuma, wallaahi al'aziim. Biyya miitee, miskiina miitee, miskiinni imimmaan hin jiraan. Miskiinni siin biyyaa zambeelii si qabattee waan nyaattu dhabdee. Ilmoon isii taa'ee laaluu dadhabee isii gargaaruu biyyaa bahee asitti qabame. Abbaan keenya, akaakayyuun keenya akkas ta'an kun, wallaahi al'aziim, du'aa'ii miskiinaa lafaan bu'u. Ban Rabbiin osoo ati waggaa 500 hirkattee dhaabattu, Rabbiin miskiina dura jannata galcha. Sanaan wallaalte aangoon kee achitti si danda'a. Bar ati osoo aangoorra buluu ta'e, osoo Rabbiin walitti dhiyeenya qabaatte, osoo jiraachuu barbaadde, ati utuu miskiinaaf birmatte, osoo miskiinaaf birmatte, wallaahi ati warra aakiraaf duniyaa milkaahe. Walaakin milkiin hin jiru, walaakin milkiin hin jiru. Miskiinaa akkas boossu, garaan keenya gubatee imimmaan daguuggataa nyaanna. Jarri injiraanii wajjin nyaatanii, xurii wajjiniin, gaafii oowwatti gadhiisanii, gaafii qabbanatti gadhiisanii cannaqaa jiru. Namoota gurguddoo, namoota umuriin isaa sii olii, yaa mootumma, namoota umuriin isaa sii olii, bar beektota jira, bar kan qara'ee ilmii Rabbii karaa qabu, kan Rabbi akka Rabbiin jedhetti salaate soommanu, jireenya barbaaddachuudhaaf fantashiruu fil ardi jennaan Saudi Arabiyaa dhufe rizqii halaalaa barbaaddachuudha. Garuu ati barattee aangoo qabatte, wallaahi aangoon keessa hin fayyadu. Wallaahi al'aaziim, miskiina galchi, miskiina galchi. Nasii hime, yaa warra na daawwataa jirtanu, wallaahi namni nama miidhe ni miidhama. Allan yakun Rabbiin habaa mansuuraa si gochuu deema. Garuu miskiina ansii hime. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.